Ashamaa harka fuunee hordoftoota Bakkee Tube deebinee walitti dachaanee keessummaa jabduu keessummaa haaraan isinii qaba. Keessummaan isa eenyu yoo jettan Geejee Kiyya afaan Oromootiin intarvii waa'ee isiitii fi waa'ee Abiyyi irraa isinii goona har'aan tana. Nu wajjin tura. Okay, mee keessummaa teenya Geejee uummata kanaan illee wal beektaa jedhee amana. Mee ati eenyu akka taatee fi Abiyyiin eenyu akka ta'e keessummaa teenyaa fi Abiyyiidhaaf illee nuuf ibsi. Ani Oromoodha. Beektaa? Hayyee nin beekte, okay, naa ibsite. Abiyyiin yoome Abiyyiin maali? Me too. Kulluu. Kulluu Abiy Ahmed. Kulluu. Okay. Golla malee ammas bineensota keessaa yoo mee maali? Amala maalii maali mee bineensota keessaa hoo? Afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiin ibsi. Akka sirriitti galuuf. Wushaa. Saree. Ati sareedha Abiy Ahmed. Saree beekaa? Ni beeka saree akka ajaa'iba beeka. Itti himi. Saree inni sareedha saree keessa guddate. Ibsiif. Amma akkam goota ni beekta afaan lachuutiin wal keessa itti himi. Afaan Habashaatii fi afaan Oromootiinis. Qabi. Saree. ያ እምቢ ስልህ አልፈልግም። በቃ አትከበሩም። ክብሬን barbaadu. No. Inni kibreen barbaadu. Quba itti dhiibuu fedha malee kibreen barbaadu. Itti himi. Itti himi hin sodaatinii. Kibree ta'u uummata wanti isan barbaada inni. Uummata ganda isaanii san. Ganda haadha isaa. Saree ati sareedha Abiy Ahmed. Saree beektaa saree harree beekaa. Ni beeka harree sirriitti beeka itti himi. Ni beeka. Inni nuu harreedha. Abiy Ahmed harree sareedha ati beektaa. Bari inni bara eenyu sisee ni beektaa? Hangaasaa Ibraahimii fi Yoonii Maanyaa fa'aa siseera. Waa'ee keetis itti himi ree keessa. Hayi. Itti himi waa'ee keetis waa'ee isaa qofaa miti. Ani Yooni Maanyaa miti. Ani Angassa miti. Beektaa. Ani ijoollee Wallaggaa beekaa. Ni beeka. Ni beeka. Wallagga rabbii isaati mi? Rabbii isaati Wallagga. Wallagga akka goota taate ni beeka. Wallagga akka biyya marroo taate ni beeka. Wallagga akka biyya goototaa taate ni beeka. Wallagga akka Oromoo saafii taate ni beeka. Beekaa duula irra bobbaase malee itti himi. Itti himi Wallagga Oromiyaa akka taate. Fuulloo kana. Ijoollee Oromoo beekaa. Ni beekaati itti himi. Ni beekaati himi. Gootota achi keessa jiran fa'aa warra isaan albaasu jiru fa'aa itti himi. Warra deemsisaan isa deemsa isa oofaa dhabu. Jaalmarroo fa'aa itti himi. Daawit Ibsaa fa'aa. Beektaa. Beektaa Marroo. Beektaa Daawud Ibsaa. Beektaa ani Wallaggaadha. Beektaa. Beekaa. Share godhi. Ani Oromoodha. hin barbaadu ያንተን ገንዘብ አልፈልግም። ያንተን መሬት ቂጥህን ጥረግበት። እኔ የኦሮሞ መሬት አልፈልግም። Ani መሬት jira ወለጋ ቢሎ ጋሻ መሬቴ 20 50 መሬቴ ሺ jira ገብስ የሚያበቅል ነው የሚያበቅል አፉን ከፍቶ የሚኖር መሬት አለ። ወይ አታሳርስን ወይ አታኖረን። ዘመዶቼን እያሰርክ ኩሉ ilaali ዱባይ maal fakkaata today yaa. Mee kalee gaatis Dubaay hin deeyne intarneeta irratti illee taatu agartee jirtu natti fakkaate. Mee asiinatis qooda kalee ijoolleen Dubaay isaan salphisaa oolte san jii mee asirran jeeyin. Down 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 Abiy sin jedha, down down Abiy sin jedha, down down Abiy sin jedha. Abiy down, down, down. Wallaggaadhaa sin jedha. Ijoollee qeerroo Dubaay. Yaa ani Wallaggaadha. Ani Wallaggaadha. Ani Arsiidha. Ani Jimmaadha. Ani Oromoodha. Beektaa? Yaa ati du'i. Du'i, du'i, beektaa saree. Okay, atillee mee qeerruma Oromootii fi ilmaan Oromoo hundaa hojii taate sodaa isaa akka hin qabne himiif, afaan beeytuun wal keessa makiitii itti himi. Innilleen akkuma kee kanatti wal keessa makee beeka. Ani ፍርሃት hin qabu. ፍርሃት hin jiru. Ati forget for 2 years, for 3 years. Ani ፍርሃት hin jiru Miniliki. ፍርሃት hin jiru ቆማጣ ቆፍተኛ ፍርሃት hin jiru. You forget. ከ3 ዓመት በፊት ጂጂ ያ 50 ቪዲዮ 50 ቪዲዮ ቆማጦች እየሰሩ ani ፍርሃት hin jiru. ያ አልፈራም እኔ። እንኳን አሁን የሞተ ቆማጣ መሪዎቻቸውን የጨረስክ አይደለህም? ቆሞ በማይሄዱ አንድ ዮኒ ማኛ አሰደብከኝ፣ ያቺን ሸርሙጣ አሰደብከኝ። ያ ani aniidha ani aniidha beektaa Abiy Ahmed, ati sareedha, ani Oromoodha. Ati harreedha, ani ijoollee Wallaggaa bareedduu Wallaggaadha. Ati kulluudha, ani Oromoodha. Abiy Ahmed, beektaa si galee na einverstanden? Okay. Amma arrabsi kis takka arrabsi. Afaan Oromootiin arrabsi, afaan beeytuun. Hanga beeytuun. Hudduu haadha kee saree, saree, ati saree. Abiy Ahmed sareedha, schwöre, ati sareedha, beektaa saree ደመጣጭ ati የኦሮሞ ደመጣጭ ቀዣዋadha ati. Deemi, deemi, deemi ati በእንደ በስድብ ጂጂ የምታመልጥ ይመስልሃል? በስድብ የምትፈራ ይመስልሃል እንዴ? ለመንክ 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 ለመንክ፣ በሀገር አማራ አስለመንክ፣ በሀገር በኤምባሲ አስለመንክ። አሜሪካን ኤምባሲ ነው የምንደውለው። ያ እኔ እነሱን ስም መናገር አልፈልግም። ብትናገርም ችግር የለም ብለዋል። ግን ለሀገሪቷ እነሱ ከአንተ እነሱ ይሻላሉ። ለሀገሯ ሰላም እናምጣ ይላሉ። Ati birrii kenni ያ እንዳ ሳይሆን ሲቀር ታሰድቡኛላችሁ። ማለት እኔ አሁን አማራ ተሳደብኩ፣ አማራ አትሳደቡ፣ ኦሮሞ ዘር ከዘር አትለያዩ፣ ኢትዮጵያን አንድ አድርጎ። Okay፣ እኛ አሁን ከአማራ ጋር 2 years long time ችግር የለብንም። ቆማጣ ብለናል። አሁንም ቆማጣ ቆማጣ ነው። ሚኒሊክ ሚኒሊክ ነው። Okay ያ now Hordoftoota keenya, qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. Bakkee Tube share, like, subscribe gochuun dagatinaa. Walaa jajjabeessinuun isiniin jaa, galatooma.